Hai carraa shamarran biyya Arabaa jirru. Obboleetti keenya kana akkuma argaa jirtanii kana jirtu biyya namaa keessatti madaamin ishii karaatti gad darbitee iqaa ishee wajjin karaa irratti gad darbitee karaa gubbaa teessee boochee jechuudha. Kiraara irraa qabdi. Waan baay'ee nama gaddisiisudha. Hai jireenya kana. Ashamaa akkam jirtu hordoftoota kabajamtoota koo nagaa keessanii nagaa kooti galata waaqayyo. Siniin jecha egaa warri mana kanaaf haarawaa taatan immoo sabskraayibii gochuun maamila keenya taa'e. Akkuma argaa jirtan obboleettiin keenya kuni baay'ee boochi akkuma jirtan immoo ala keessatti shaanxaa ishee wajjin gad darbitee madaami jechuudha. Kunoo mana nutti agarsiisaa jirtu kanaadha. Kunoo mana ishee nutti agarsiistu kana jechuudha. Gad darbitee shaanxaa ishee wajjin hurufa badee keessa teessee boochee jechuudha. Karaa gubbaa teessee boochee jechuudha. Laala wanta ilmi namaa naman goone hin jiru jechuudha. Akkana nama godhan. Adaraa keessan obboloota koo of eeggachaa deemaa yeroo deemtan jechuudha. Akkasuma immoo biiroo irraa dhuftan of eeggachaa deemaa. Biiroon tokko tokko yoo itti bilbilte siif sarmanii jechuudha. Maaliif garuu akka ta'e carraan keenya kun nuuf hin galle. Waaqayyumti nu duukaa haa ta'u, waaqayyo nu bira haa jiraatu, hunduma keenya biraayyuu malee jireenyi biyya ormaa baay'ee ulfaattee jirti, baay'ee cimteerti jechuudha. Gaafa biyyatti maallaqa nu ergaa kaan jedhan nuti akkatti jirru akkaataa itti keessa jirru dhugaa nuti keessa jiru beeka jechuudha. Innaa kanaaf immoo adaraa keessan hordoftoota kiyyaa akkuma agartanii viidiyoo kana sheerii gochuudhaanii micayyoo kana namni argatanii yookiin karaarraa fuudhuu dandeessan jiraachuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Innaa ani maal jechuu barbaada tana viidiyoo kanarratti kan hojjechuu barbaade gorsa xiqqoo kennuu barbaade tan. Obboleewwan koo yeroo mana namaa keessa hojjennu amala keenyallee tolfachuu qabna. Madaamiin badduudha. Madaamii badduu fi gaariitu jira. Isa keessatti immoo amala keenya tolfachuudha. Inni lammaffaan immoo biiroo irraa dhuftan of beekuudha. Biiroo sun biiroo akkamiiti? Biiroo sun biiroo si danda'ee mana si jijjiiruu danda'u jettanii ofii keessanii of beekuu qabdanii biiroo akkasiisan yaaduu qabdan jechuudha. Maaliif amma fakkeenyaaf namoonni tokko tokko asitti si ergee raate silkii si raacifata jechuudha. Tasgeechee silkii si raacifata. Saniin booda yoo rakkattillee namni si mirmatu hin jiru jechuudha. Kanaaf ijoolleen akkasitti isin qunnamaa jiru gizee deemtan biiroo irraa dhuftan waan irraa dhuftan beekuu qabdan jechuudha. Nama irraa dhuftan beekuu qabdan malee ol jettaniitu man deemina. Keessattuu immoo ijoollee keenya kan rakkina guddaa irraan gahaa jiru maal dhabeettani akkuma isin jedhe biiroodha jechuudha. Biiroo yookiin imbaasidha jechuudha. Maaliif yoo gaafa ijoollee keenya biyya irraa fidan birrii irraa qoroffatanii bidanii gaafa ishiin geeche immoo sajjalaa jedhanii jechuudha. Sii galte gaafa ishiin asitti rakkina wayii keessa darbe akkasuma manni hin taaneef jechuudha. Dirqama mana tokko keessa hojjedhu kan jiru manni hin qayyaratta jechuudha. Aga yeroo sadii mana fataa gootee qayyaratta jechuudha. Qayyarachuu hin dandeenye. Sadiin booda biyyatti si galchuu danda'u malee dararaan akkanaan jiru jechuudha. Garuu amma kan dararaa jiru eenyudha? Biiruma keenya jechuudha. Biiruma ijoollee Itoophiyaa as fidanii asitti rakkisaa jiran biyya irratti jechuudha. Amma Dubaay keessatti boochi ijoollee amma miciyyoon takka kunoo ji'a lama fixxee sadaffaa seente haga ammaa erga biyyarraa dhuftee haadha daa'imaati daa'ima gattee biyya ormaa kana dhuftee haga ammaa kun hojii seenne jechuudha. Afaan hin beektu Dubaay keessatti baay'ee rakkina cimaa keessa jirti jechuudha. Namni biyya ishii galchuu dhabame hojii hin qabdu haga ji'a sadii kana katteechi jechuudha. Biiroo keessa teechi agartanii akkasitti biyyarraa si fidanii birrii nyaatanii fidanii asitti sinarraa gafanii yookiin immoo gaafa hojiillee seente namni sii mirmatu hin jiru. Yoo rakkinni tokko sirra ga'e namni sii mirmatu hin jiru. Lubbuu ta'etti dhabda malee jechuudha. Kanaaf adaraa keessan gizee biiroo irraan deemta biiroo sun biiroo akkamiiti? Biiroo sun biiroo ani rakkinni tokko narra gahe naa bilbilaa laata jettanii yaaduu qabdu. Obboleewwan keessan irraan deemuu qabdanii yaaduu qabdanii namoota gaafachuu qabdan warra obboleewwan hin qabnellee jechuudha. Warra addisii dhufaartan innaa of eeggannoo guddaa gochuu qabdanii baay'ee badee jira. Biiroodha kan nu balleessaa jiru. Namni gaafa ati rakkatte rakkina keessa gaafa jirtu namni sii mirmatu hin jiru. Si galte siif mirmatu namni tokko hin jiru jechuudha. Maaliif biiroo ati fidde odoo sii mirmate namnillee sii mirmachuu danda'a. Biiroo si fide sitti hin dubbatu yoo ati itti bilbilte bilookkii si godhaa yookiin immoo silkii si alaan kaasu dararaa keessa seenti ijoolleen teenya rakkina keessa seenti jechuudha. Amma ishee obboleettiin keenya kun karaa irratti baddee hafte eenyumatu ishii baasan jedhee bara namuma ishii baasu kanaaf yaadda'ee ture jechuudha. Eenyu karaa irraa ishii fuudha. Yoo akka carraa ta'e ijoollee beektee ijoolletti bilbilattee karaa irraa fuudhan malee baay'ee ulfaataadha jechuudha. Innaa wanta akkanaa kanatu jira. Of eeggannoo guddaa gochuu qabdanii keessattuu ijoolleen amma haarawaa dhuftan
of eeggadhaa abbaarraan deemtan yaaduu qabdan. Namni irraan deemtan kun rakkina na oolchaa jettanii biyyatti nama beekamaadha yookiin immoo namni inni irraan deemu sun nama beekamaadha biyyatti bilbiladhee furmaata naa kennuu danda'a jettanii yaaduu qabdu malee oluma jettanii wajjin hin fiigu oluma jettanii wajjin deemuu hin qabdanii jechuudha akka kiyyattas ni ibsaara. Innaa kana maaliif rakkina as dhuftee rakkina keessa galuurra Itoophiyaa teessee rakkattee jiraachuu si wayya jechuudha. Biyya ormaa immoo akka biyya keenyaa ifaamatti dukkanaa jechuudha. Biyya ormaa siif dukkanaa jechuudha. Si galte si dukkana biyya ormaa nuuf dukkana jechuudha. Kanaaf adaraa keessan of eeggannoo guddaa godhaa isin jedhaa Waaqayyo sinaa eegu yeroo deemtan namarraan deemtan dallaalarraan deemtan akkasuma biiroorraan deemtan laaluu qabdan. Gin immoo irra caalatti wanta akkana gochaa dallaala biyya keenyatti kan jechuudha. Dallaalli kun isaan biyya irraa si fiduu asitti seerraa gahu biiroo keessatti akkasumatti jechuudha. Amma asillee riyaa kanallee likkiin qabu Saawud Arabiyaallee ijoolleen akka toorata taa'anii mana tokko keessa taa'anii baqa ijaa isaan agartee jechuudha baay'ee si jibbisiisa jechuudha. Dhalootuma keessa jibbisiisa jechuudha. Innaa kanaaf of eeggannoo guddaa gochuu qabdanii hanga isin danda'ametti of eeggadhaa. Waaqayyoon sinaa eeguu gooftaan sinaa eeguu inni sinaa eeguu inni nagaa sin baase nagaa sinaa galchuu Waaqayyoo sinaa eeguu of eeggannoo guddaa godhaa haga danda'ametti isin jechuu barbaada. Maaliif ijoollee keenya godda'amaa jiran rogaa biyya ormaa keessatti godda'amaa jiran namni nu argu hin jiru bar nuti Waaqayyo malee namni nu argu hin jiru yookiin haadha keenya abbaa keenya buleewwan keenya mati kan nu argu nu'ii fi ana si'ii mana madaamii jirtuu fi ana mana madaamii jiru Waaqayyo qofa kan nu argu jechuudha. Namni tokko nu argu jechuudha. Akkaataatti jirtu si'iif Waaqayyo qofatu beeka jechuudha. Kanaaf waliif sagalee illee ta'a yeroo ijoolleen tokko keessaa keenyattu keessattuu dhimammootee mana madaamii jirru kun waliif hanga danda'ametti sagalee walii ta'a adaraa keessa walitti hin dabinaati. Maaliif borusirras waan gahuun beektu jechuudha. Har'a mana gaarii jenna borusaan badaadha. Isaan immoo akkuma gaararraa namatti jijjiiramu jechuudha. Gaararraa beektanii gaararraadha isaan jechuudha. Wardaarri kunniin gaararraa jechuu dandeessa. Har'a yoo si fakkaatan borummoo sitti ka'u jechuudha. Si galtee bifa sitti jijjiirratanii sitti dhufu jechuudha. Kanaaf immoo haga danda'ametti illee amala illee yoo qabaattan amala keessa sirreeffadhaati. Hanga isin danda'ametti keessattuu ijoolleen haaraa dhuftan waggaa lama hojjedhaa cannaqamaati yoo mana illee badaa ta'e cannaqamaa gwaggwaramaa amala tolfadhaati hojjedhaati saniin booda gara biyya keessanii galuu dandeessu jechuudha. Si galtee har'a karaa irratti nama darbanii akka waa sareetitti karaa gubbaa irratti nama darbanii nama dhiisuun nama agama akka garaa isaan jabaatan agarsiisa. Jabinna garaa isaaniitti agarsiisaa jechuudha. Si galee maaliif ilmi namaa erga dhufeen booda dirqama biirootti deebisuu qabu. Yoo waliin hin taanillee silaa biirootti deebisuu malee har'a micootana karaa gubbaatti ba'aasanii hin gatanii jechuudha. Kun immoo rakkina biiroo keenyatti akkasuma imbaasii keenyatti jechuudha. Maaliif nuufi mirmatu isaanii osoo nu mirmata osoo nu dubbata ta'e har'a madaamonni nurratti hin taphattu jechuudha. Keessattuu ijoollee Itoophiyaa kanarratti hin taphattu. Ijoollee Itoophiyaa beerumatti taphatti. Niituma nu fuute bar akkuma dhirsiniitii qoxaaxaree bulchiseetti nu bulchiti jirattiin jechuudha. Dhugaa rabbi inni akkasii hin ulfaatadha. Waaqayyo siffaanaa ta'u obboleetti kosillee Waaqayyoon dhugaa maalaman jedhu wallaalee dhugaa baay'ee garaa nama nyaatti karaa gubbaa teechee jechuudha. Waaqayyo obboleetti kosillee Waaqayyo si haa gargaaru hojii si haa seesisu hojii si haa gargaaru namallee si haa gargaaru Waaqayyo nagaadhaan biyya keettis si haa galchuu kan galtus ta'e jechuudha. Hedduu ulfaata akkamitti galtii yennoo magalchu saniyyuu baay'ee yaaddaa fi jira. Innaa akkasanis hin jedha hordoftoota kiyyaa isa kanaadhaa adaraa keessan immoo of eeggannoo godhaatii akkasuma sagalee illee namaaf ta'uu hin dagatinaa isin jechuu barbaada. Keessattuu qimamochii mana madaamii waliif sagalee haa taanu hundi keechuu borus anas sirs waan irra gombeen waan ta'eef. Innaa akkas obboleeta koo isin jedha akkasuma barri mana kanaaf haaraa taatan immoo sabskiraaybii gochuudhaan maamila keenya ta'aa warra aartas galatooma ulfaadhaa Waaqayyo isin haa eebbisuu eebbifamaa isin jechuu jaaladha. Akkasuma yoo yaada fi qeeqoo qabaattan koomentiitti barreessuu hin dagatinaa. Sinin jedha hordoftoota kiyyaa baay'ee sin jaaladha baay'ee sin kabajaa dhugaa rabbi galatoomaa ulfaadhaa Waaqayyo isin haa eebbisu. Ijoolleen viidiyoo kiyas naa daawwachaa jirtanii galatoomaanii warri immoo sabskiraayibiin godhannis godhadhaatii kottaan hordofaa wanta sirratti darbuu har'as ta'uu baate boruuf si fayyadas jedha nagaa ta'a fayyaa ta'a hanga viidiyoo biraatii walitti deebinutti viidiyoo kanaan turtii.